Rabbiin si wajjin haa jiraatu. Rabbiin si waliin haa jiraatu. Rabbi umrii umrii barakaa qabdu rabbi si haa kennu. Ilmaan kee keessa rabbi si haa dhiisu. Atiif ilmaan keessa akka adda baatan nuti hin barbaannu. Hanga fatee mana deebtu ijoollee tana qeensa irraa hin cabin. Duraanuu sin jenne. Ijoollee tana haati waan isin haati waan mana keessan teessu. As deebitee barbaadee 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 bakka hin barbaadin hin qabu. Maaltu si boochise? Akka dhiiratti aaree gubatee akka ta'u dhabee sigalee keefirraa hafuuraan fudhadhe jee ijoollee keessaa gabbee alaan alta. Maaliif boocha? Maaliif ho'iwaatta? Afaan beektuun. Fatiyaa manaa dhageesse moo gubatte agarte seera ilmaan keessa waan keessa jiran agarte akka inni jee fiidiyoo sii maras agarte seera ilmaan keetii wajjin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan amantii islaamaa qabdan kan amantii kiristaanaa qabdan kan waaqeffataa bakka jirtanitti salaamtaan ta'in onnee irraa burqitee isin haa geessu jechaa. Ee har'aas deebine maaliif deebitan jechuun keessan oolamu. Guyyaan namni jiru waan jiruuf hin dhabu jette Oromoon beekta. Kanaaf jaalatamaa fi kabajamaan Baar Sufiyaan maaliif alaan alta? Maaliif boocha? Maaliif ho'iwaatta? Afaan beektuun Fatiyaa manaa gabbaaste. Afaan beektuun Fatiyaa ariite. Deebitee amma ani ijoollee tana afaan siin beeku takka xuuxxoo dheef hin beeku takka waan akkanaa godheef hin beeku yoo akkana beektu taate maaltutu waan laaqadhu akka shuuroo ganaantu kanatti maaltu ganaan isin jee dubbii. Dubbii wali lallaayxee wali ganaante seele ee amma as deebite gizee namni gaa aaree gubatee akka ta'u dhabee seele ee keefirraa hafuuraan fudhadhe jee ijoollee keessaa gabbee as deebite barbaadee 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 bakka hin barbaadin hin qabu maaltu si boochise akka dhiirattuu borooddeeti maal marratta amma deebite Qabi ijoollee. Ijoollee keessa taa'i. Waan fatiyaan taa'u jirtuun arki. Ba'aa isin ba'attee sirraa taa'u jirtuun arki. Akkana malee qooda namaan keessu. Qooda fatiyaa akkana malee hin keessuuf. Baga akkana si goote. Baga waan isin taa'u jirtuun seenee si agarsiistee si dhandhamsiiste. Ee akka bilbilatti bilbillee bilbila nu jalaan kaasne bilbila siimii adda addaa bittee siimii adda addaatiin bittee micoo anfarrisite akka bilbiluma lamaatuun kaasne goote taa'e kaa ijoollee kee keessa isii qofaa dhale ijoollee ati dhalte Waan fatiyaan sirraa qabdee taa'u jirtuun arki maan tanaati. Ee akkana malee qooda namaan keessu. Akkana malee qoodan keessuuf. Baga si dadhabsiiste. Baga guyyaa lama keessatti seenee hafuurri si cite. Kara deemtu wallaalte. Seenee ee gabbaatus ol deemtus harma deemtu wallaalte. Hangan takka si qabdee taa'u jirti fatiyaan. Hangan takka si qabdee taa'u jirti. Maal agarte amma duraati? Maal agarte? Waan takka agarre. Kanaafuu warri si cinaa deemee harka si tumsan akka qabboo hoodii fi akka sayida horoo amma kun waa siif haa godhani. Inumaatu hin qaanfatu sayida horoo faan. Afaaniin qaba jeeti. Haa fuudhu sunnaadha haa jaa xarraqqeen. Eenyu kaynaaf dhama'aa jazba Sayid Oro waan namni dubbatu laali dubbadhu. Akkamitti waan akkanaa haasoftaa? Bar Fatiyaa jechuun Fatiyaa jechuun bar haadha Hamzaa haadha ijoollee afuriiti bar. Baarii wajji rakkoof balloo waliin dhandhamtee seelee as geesse bar. Baar silaati nama yaadu taate seelee guyyaa isiin niin baay'atsan akka isiin baasu sii godheen. Guyyaa isiin niin baay'atsan akka ati isiin baasu sii godheen. Silaa anas hin jiru akka isin baatu yoon feene anas hin jiru an beetin jira. Magaalaa irra beetin jira ilmaan kee keessaa hin deemin jettee silaa seelee ichumaan alatti irraa hafte hin baatu fatiyaan manarraa. Si baate gammadi haa. Baalli suuqadhu ililchi. Ammaa ililliin ni ililcheetti miti naa ililchaatti miti ati ililchi. Baalli suuqadhu fatiyaan narraa baate manaa baate seelee fatiyaa ilillii fatiyaan baate ilmaan moon ililliin itti fidaa. Ililliin qarqara mana sanii baate siif isiinu seelee obboleessoo bakka irraan baanetti hin seennaa. Bakka irraan baane hin seennaa siif isiinu. Dhugaa jirtu isin himna. Waan takkaas nun gootu waan takkaas nun gootu. Ati immoo baar seelee fatiyaa siitu ala baase. Ala baaste ariitee ijoollee keessa seelee jala deemeetiin barbaadee achi dhaqee as deemee achi deemee as deemee dufoon na qabee qabbantii kan na gootee osoo tana cufa beektuu maaltutu seelee maallaqa bakka isiin keessarraa bakka isiin keessarraa fuudhu siin jee seelee isiis seelee itti ol deebitee akka isiin manarraa baasu sii godhe. Manatti ol deebitee. Maal afatirra alatti irraa hafin? Maal bililii teessanitti biratti hin hafin? Haada haaraa waa hidhate Oromoon duraanuu. Maa iyyita maa waywaatta? Guyyaa 2 keessatti akkana waywaatta? Inumaatu yoo guyyaa boru dhufu baatte yoo mana kee ilmaan kee kana keessa deemu baatte an za'aa 2 qofa Itoophiyaa Itoophiyaa naaf asiif Itoophiyaa deema itti xayyaarri. Waa akka hin feete saayibo. Akka hin feete miti bar. Waraqaa ijoolleetu yoo haati soo deemtee soo jiinni mallatteessine seelee heera kamtu si fixa. Kanaas tarkaanfii si jala buunee jirra. Waan takka illee ijoollee kar tokko geessuu hin dandeessu. Ijoollee fattii as adda baasuu hin dandeessu. Nagee barbaannaan ati. Ati nagee barbaannaan nagee yoo barbaadu taate seelee manarraa gabbeeti fatiyaan mana taa ol deebitu. Qarqara fatiyaan jirtu atii fi walaa ililliin hin beeyna. Amma hoo yoo nagee barbaaddeeti ammaa nagee yoo barbaaddeeti fatiyaa wajjin jiraachuu feete ilmaan kee keessa jiraachuu feete ati mataa kee maal fatiyaan hadda addaa miti. Maal fatiyaa zaachaa keessaa fi mitiiti. Ati mataa kee seene mataa kee ati baar Sufyaan seene ililli yoo hiikte malee fatiyatti ol hin deebtu jiraak. Mana sanatti atuu mataa kee mana sanatti ol hin deebtu ililli yoo hiikte seene akkasitti nikaa waraqaa nuuf fidde malee seene abadan atuu mana sanatti ol hin deebtu yoo fatiyaan mana sana ol deebite. Waa lama marxadhu. Waa lama marxadhu. Ililli hiiktee fatiyaa mana ol deebisuu. Amma asiif ililliin kara baatan baha. Fatiyaan ilmaan sii keessaa jiraattu. Mangistii duraanuu fatiyaani. Micootan duraanii siin jedhan. Fatiyaan takkaa manarraa baatee hin beektu. Alaas baatee hin beektu. Nama ganda namaallee dhaqee as deemuu miti. Ganda Oromoo illee hin beektu. Seene ati haatee xuxuxxuuxee seene manarra ariite. Qilleensa neexe. Maaf ta'uu danda'a kana? Baar Sufyaan. Fatiyaan akka mana deebitu. Miilarra kufnee seene karaa isiin barbaadutti mush karaa ati feetu karaa isiin feetutti seene muraada isii guunnee fi mana sitti ol deebisna. Akka bilbilli nu jalaan fuunes bilbila kanaa fi kaanii kanaa fi kaanii kanaa fi kaanii itti bilbilta. Hafuura itti kutte akkamitti bilbila kaafti gaama nu jalaa. Bakki isiin jirtus hin beeknu. Qilleensa irratti ammoo Fatiyaa dhaamsa ni dhaamnaaf. Fatiyaa dumaashi teenya qaalii dhugaadha. Agarte akkatti jiru ilmaan kee akkatti jiran agarte. Eegee gisee si viidiyoo si waraabu. Agarte akka ilmaan ilmaan akkatti wayiwaatan. Keessaaf Hamzaan akkatti booyu. Hamzaan si mararu. Ijoolleen taan if beeyteetti. Hamzaan si mararu. Mucaa irra laffaatee guddisteemi. Irra laffaatee dhalteemi. Ijoolleen taan illee if baran. Mucaan akkatti booyu agartee meeda. Fatiha. Rabbii si sodaadhuuti. Karaa ati feetutti himadhuuti. Fedhii tee guututti himadhuuti. Fedhii tee guutuu seeree tolaan dadhabnu. Manguddummaa manguddummaan dadhabnu. Mootummaadhaan seeree siifinnee muraada kee sii guunnee mana keessa ol deebi'i. Ijoollee tee keessa ol deebi'i. Gurbaan akkuma jiru kana yoo bakka tokko maallaqaa dalagaa seeree maallaqa yoo kee waraqaa ijoollee fixeef seeree siif ijoolleen ta'e wal dhabdan haara xamaa si kaatee Itoophiyaa barbaadda ijoollee ta'e. Fatiha rabbii si sodaadhuuti. Ammoo inni siin jennu Sile arke waan ati taa'u jirtuun arke. Sile dhagee Oromoo waan siif dhagaan waan jidduu jiru rigaa jette. Amma isin lamaan jidduu mashaakilli deemu jiru kun sile ijoollee teessan miidha. Ijoollee irra miidhaa fiduu feetan isin. Ijoollee asiin geessan tan miidhaa irra fiduu feetanii. Baar Sufiyaan ati balaa deddeemu. Fatiyaa nagaan taa'u jirtu ilmaan sii guddifachuu jirtu nagaan mana sii ufattee taa'u jirtu mana oowwaa keessa gabbaatee qilleensa keessa gabbaate ati. Falamaal si gootiin fayyadilliin isi si haa falfaltoo feete dhuubdee si haa baastoo feete ammaa waa lama ammaa fatiyaa teetee jiraadhu ammaa ilillii teetee sana jiraadhu baalagee. Toosoo agartuu osoo beektu jaarsa namaa heerumtu. Harka namaa nyaattee harka namaa dhugdee geelee taatee harka namaa nyaattee jaarsa namaa namarra heerumtu. Inumaatu gaggammadduu inumaa achi deemtee inaa ililchaa jettuu. Baalagee jennaan nama akkanaa kana baalagee. Ililliin akkuma balloo shoofee birraa Oroo TV akka ijaanitti dhalaa asirra ijaarree jirra. Nutis bakka agarratti hin dhiisnu. Waan fiddisan fidda baar Sufyaan. Waan fiddisan fidda. Waliin jirra waliin jirra magaalaa kana keessa. Waan nu gootus ni ilaalla. Seeree kanaafuu hin waywaatin hanga fatee mana deebtu ijoollee tana qeensa irraa hin cabin. Duraanus hin jenne. Ijoollee tana haati waan isin haati waan mana keessan teessuun seeree nuti waan qabnus hin jenne. Nuti seenee bu'uu malee waan takka waan mana kana keessa jira irraa quban qabnu. Dhiirti jechuun. Dhiirti sun sareedha. Saree. Dhiirti sareedha. Nuti sareedha. Waan dhiirti jaan agartee dhiirti waliin mataa maqaa fuuti maas. Kana waan ta'eef fatiyaa ta'e jedhas deebina. Dimaashi ta'e qaali. Sagalee tiyya sana dhaggeeffadhu. Duraanis rabbiin si qabne. Maal ilmaan kee keessaan beesi hin jenne. Ilmaan kee kana osoo waan takka harkaan qabaanne ilmaan kee yoo si harkanu ni quufan. Beela ni matan. Seelee maaliif waan sa'aati bira jirtu jechaaf. Gammachuun teetu seelee ilmaan kee beela ittiin dhagayamu. Yoo beela'anii yoo dheebotanii. Ammoon osoo siin jennu waan feete siinaa jirra siif jirra si waliin jirra. Seelee baar Sufiyaan ilillii mana isaatti hin dhiyeessu. Seelee ati immoo ilmaan kee keessaa gadi hin bahin siin jenna. Ilmaan kee guyyaa lamaan kana keessatti waan isaan ta'an waan isaan rage yeroo barbaadanitti waan qoonqoon harkatan yeroo barbaadanitti dhugaatiin harkatan maaliif baar fedhuun rafa seelee irran kaa'an ijoolleen tun gaa waan akka akka ati itti guddisu jirtu inni waan quba hin qabneef kana waan ta'eef fatiya arraas ta'e borus ta'e viidiyoon tiitun bakka ati jirtutti si haa geessu ani obboleessa keeti. Seeree Oromoo bal'oo qabda. Rabbiin si wajjin haa jiraatu. Rabbiin si waliin haa jiraatu. Rabbi umrii umrii barakaa qabdu rabbi si haa kennu. Ilmaan kee keessa rabbi si haa dhiisu. Atiif ilmaan keessa akka adda baatan nuti hin barbaannu. Tamaam. Kanaafuu rakkoon ni dhuftis ni dabartis. Guyyaan har'aa kun hin oolu ni dabra. Guyyaa biraa dhufa. Kana waan ta'eef ta'arraatu ni dabarti. Inshaallah akkaan taatu akka malee taatu asiin geessi atu. Tamaam. Kanaafuu mana arabaa sanarraa as deebi'i. Ee bakka itti arganuus nuuf himi. Ammaa bilbila si bilbilu. Seelee bilbila 7 7 7 7 takka 4 7 9 3 4 7 yoo si bilbilame na yalaa kaasi. Ana diineedha. Ammaa asaantii huud. Ee kanaafuu na yalaa kaasi. Bakka nuti sin jenne si ballamnetti achi nu kottu. Yoo nuti seelee waan ati barbaaddura dhaabbannee mana keessa ol deebisuu baanne seelee nutiitu itti gaafatama. Ee daawwattootaa fi hordoftoota keenyaaf ahdii seennaaf waada gallaaf rabbii hojii waan ati feetu karaa ati feetutti seelee siinaa dhaabbachuuf nuti humnaan taatus tolaan taatus manguddummaan taatus jaarsummaan taatus mootummaan taatus si bira jirra si waliin jirra. Kanaaf bilbila kana yoo ka dhageessu taate yoo ka agartu taate rabbi si agarsiise si agartu taate na jalaa kaase an obboleessa keeti nuti ee obboleeyyummaa rabbii waliin qabna oromummaa waliin qabna foonummaa waliin qabna lafummaa waliin qabna kanaafuu obboleettii dhalaa qabna ee ta'eef jalaa qabnus dhalaadha tanuu dhaltees dhalaadha seelee haboo qabna adaada qabna kanaafuu roorroo itti ati roorfamtu hin barbaannu yoomiyyuu taanaan kana waan ta'eef yaa obboleettii yaa adumaa ishee teenya qaalii kanaafuu Yoo bilbila san agarte seele akka waadaa sii gallu, waan ati barbaaddetti akka waati fedhinnaa kee sii guunnu, kuni waadaa sii galla daawwattootaaf hordoftoota keenya fuula isaanii duratti seele. Kanaafuu daawwattootaaf hordoftoota keenya, isinis akka jirtanitti, bakki jirtanitti rabbiin nageenyi rabbi isin bira haa jiraatu. Fatiyaa gorsa dhaamsa kaayaaf, ilmaan kee keessatti deebi'i, ilmaan keetii wajjin jiraadhu, baarommoo sirra haa ba'u. Hanga intala tana malatti godhu, ammaa falatti godhu seele a mana kanatti akka itti ol hin deemne kana waadaa sii galla seele. Daawwattootaaf hordoftoota miidiyaa fuula miidiyaa dura baateeti kan waadaa sii galla. Waan lafarratti waadaa sii gallu miti, ummata Oromoo bal'oo duratti waadaa sii galla waan ta'eef, ati arraas ta'e borus ta'e rabbi si haa kabajuuti, nu kabajjeeti, nu dhageesse moon gubatte agarte seera, ilmaan keessa waan keessa jiran agarte, akka inni jee fiidiyoo sii maras agarte seera. Ilmaan keetii wajjin adda ba'uu hin feenu seera, ilmaan kee keessa akka deebitee ilmaan keetii wajjin jiraatu feena seera. Gonkumaa rabbiin adda isin hin baasisiif ilmaan keetiis. Kanaafuu hamzaan kee eda akka itti boosu agarte kana waan ta'eef, yaa dumaashii teenya, Fatiyaa teenya, rabbii si uume sodaadhuuti. Rabbii si uume, kajechi samii uume kanaan si qabna, ka ati lubbumatee tanaaf si uume kanaan si qabna, ka ilmaan bebbereedaa san sii kanne seeree kanaan si qabna. Kanaafu yaa qaalii namaa, yaa sabboontu, yaa obboleettii teenya qaalii, rabbiin akka ati haaya nu jettutti rabbiin haaya siin hojii takka illee, akka ati nu dhageessuttu rabbiin takka illee siif haa dhaga'u. Kanaafu hanga fiidiyoo biraatiin walitti dachaanu, daawwattoota fi hordoftoota keenya, isinitti illee dheeradhe. Arra fiidiyoo hanga kana qabadhee isin isin dhufe. Inshaallah gammachuu walitti dachaana, Fatiyaan ilmaan sii keessa deebitee dhageessan inshaallah rabbi wajjin. Hangasitti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.